لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamtoota, kanneen addunyaa mararra jirtan, kanneen zamana mara jirtan, eegaan salaamtaa islaamaa mi'ooytuu akka deemaa urgooytuu akka haxiraatiin isin salaammadhee booda, sagantaan irraa akkanatti: لا تحكم على الناس من ظاهره. Gubbaa namaa laaltee hin murteessin. Maal jechuun? Mee waa xiqqoo if keessa gayyaada. Gubbaa namaa laaltee hin murteessin. Dhuguma, الظاهر خداعات jan. Gubbaan namaa kun nama daga, nama soba. كم من إنسان namarraa hedduudhaa jira kan akka ililliidha. Ililli tam ililli nam tolcheedha. Ililli nam tolcheedha tun yeroo laalanni bareeddi, laakiin yoo nifi qabattee shurufkaan qabdu waa meeqa waan mayra fakkaatu ta faranjiin tolchite tana nagarre. Ililliilee tana kan laaltee gariin burtukaana fakkaata, gariin waan adda addaa fakkaata. Kun fi laalte illaa waan nyaataatii miti. Ka akkasi bareedu ka keessa isaa akka biraatii jira. Ka gubbaadhaan maraataa fakkaatu jira, ammas ka keessa isaa Rabbii waan biraa kaa'e, waan ajaa'ibaa kaa'e. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم ikkini je: رب أشعث أغبر لو أقسم على مدفوع بالباب لو أقسم على الله لأبره. Je takkeen namaati jira je, ammas kan mataan isaa dhukkeedha, miilli isaa dhukkeedha, mataan isaa ammas guduruudha, faaggaadha, kan if tottolchuun dhaqqabne, kan hin miiccanne, kan dhiqanne jechuudha. Kan namni laal hulaarraa deebisu seene kan jenneen, kan bakka akka wadaajaa yoo taate isa ala naqanii nama bira akkasii ol dabra ol dabraa jedhanii ka biraa ol dabarsan. لو شفع لم يشفع له je وإن استأذن لم يؤذن له je. Magantaa wayii, manguddummaa wayii seenee namni manguddummaa isaaf dhaabbatu hin jiru. Bakka akka jajjabduudha yoo fi hayyamaan se harkadha jee, ministeerota haa ta'u, nama aangoo haa ta'u, abbaa qabeenyaarraa haa ta'u, waan takka takka nama jajjabaa biraniin dhaqa yoo jee, namni kanuma laalee, zaayiraa kana laalee hayyama isaan goonee jira jee. Ammoo لو أقسم على الله لأبره. Rabbi irra yoo kakate, ka Rabbiin kakuu guutuuf. Mee laale, yoo Rabbi irra kakate, ka Rabbiin kakuu guutuuf jira jee. Rabbiin guddaan ga سبحانه وتعالى والله arra Rabbiin ni roobo yoo je, والله arra Rabbiin nu sattara yoo je, والله Rabbiin arra rakkoo tana keessaa nu baasa yoo je, ka Rabbiin kakuu isaa san guutuuf jira je. Illaanuu kan laalamu madaalli qalbiidhaan laalama jechuudha. Qalbiidhaan laalama. Qalbii Rabbi nu haa xaaru. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Akkana jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Keessaanii laalama jechuudha. Qabeenya namaatii fi dhaba namaatillee zaahiraan murteessuu hin dandeessu. Tokko waan qabu biraa if wasaqeessee, if xureessee, qusatee kaayee, ka booda isa booda ijoolleen nyaattu yookaan namni biraa, namni isaan addunyaarra wal hin feene jaartii isaa dhaalee, jaartii isaa fuudhee, obboleessinni addunyaa irratti hin tolleef, ka booda waan isaa san nyaachuu taa'u biraa ifa gabsee qariibiif godhee, ka haqa Rabbii irraan kafalle, haqa namaa irraan kafalle, waa takka garuma isaa kanatti takkaa ol deebi'ee osoo hin nyaanne, osoo inni xiqqoo qabu guddoo qabu achuma kaa'u, kan namni inni addunyaa tana irratti harkaa isaan dedeenyeef irraa mure, aboo kun hin dalagatu bar, kana kun obboleessa kiyyaa unaan hin jiina, kun keenyaa miti kan inni jedhuun, booda mana isaa san keessatti jaartii isaa ittiin fuudhee inni biraa du'ee, egaa intala tana boo karaa biraan oofinaadhaaf irraa asumatti je'anii ka akkasii wali qabee biraan nyaannes ni jira. Zaahira kanaan miskiina jettee murteessuu hin dandeessu, kan miilaan lafa deemu jechuudha. Kan ammoo odoonii fi hin qabne sun ka qabu gaa hin qabu hin fakkeessa, kan qabne maas tottolfatee imaana isaa qabaatee bareedee ka deemus ni jira jechuudha. Saniif على كل حال wanni inni jechuudha deemu: لا تحكم على الناس. Nama kana gubbaarra laaltee numaa hin murteessin. Jallinaa fi qaceelloodhaas akkasumatti zaahira kana laaltee hin murteessin. Waan hin kana jeefin siima. Waan takka kan hogguuniif ilaaltu namni kun badaa si fakkaatu. Yoo nafi dubbiin keessa sii galte sheenaa qubeef nyaattuu jira. Seenaa tana ulamaadhaatu himee biyyuma Suudii kana keessatti argamte akkana jedhe. Gurbaa tokkotu muxawwanni areenni isaa barga akkanatti as gagga. Maashaallah nuurri imaan akkanatti irraa ifa. Konkolaataa kana konkolaachisa konkolaataa mana. Ammoo muuziqaa inni makiinaa kana keessaa itti bane bar namni naannawa sanii waliin dhaga'u sagalee. Yoo laalte namtichi daa'i ulama maashaallah fuula isaarraa imaanaatu ifa. Laakiin ammoo bakka ifaa taraafiqaa kana makiinaan dhaabbatti akkasi konkolaataan amma ifaan kun diimaarraa magarroo deebuu dhaabbattii mire. Hogguu dhaabbatu muuziqaan bal'aan akkuma yeroo dhaabbatu muuziqaan wahuma inni jiru ofirraa deessi. Namni hundi ittuma hima. Ittuma dubbatan. Inni nama kana eega laalee waa takka hin dubbatu. Namni hundi daawwitii gad deebisanii makiinaan akkana dhaabbatti gaa bakka makiinaan zahmaan jiru kana wayin sii mare. Bar muuziqaallee kan akkami seeta kan mana laal mana gunnaa beetiidha. Akkanaatiin muuziqaalleen bar odoonii fi waan hin ta'in ka irra cukute karra baalageedha kana. San duuba kan namni hundi ijumaan akkana laalu kan namni hundi ijaan laalu bar nama nama diin fakkaatu kana isaan badii dalagu yoo fi arge kanummaan badii balleessu sayinnooni balleessaa jee millataa bar kanummaan akkasaatu hay inninis kara keenya dhufe jeeti akka ajaa'ibuu tokko godhee millata namni hundi akkasitti isaa seeke duuba yeroo san deemee bakka deemu guni fi dhaabbate namni tokko bira dhaabbate tuqee assalaamu alaikum jeeni ishaaraa malee waa takka hin beeku illaa namtichi gurraan hin dhaga'u amma beeke. Fideet itti hime muuziqaa akkana makiinaa tantee keessa jira jee ishaaraa itti hime. Dhaqee hogguun fi jiru namni kun gurraan hin dhageenye malee nama barreeffama beeku makiinaa tana eda obboleessa kiyya tokko ka iyyaalloo ka salaatan salaanne tokko isaatu oofee inni itti banuun ooluu jee waraqaa barreessee garsiisee. Gartee amma laal konkolaataan gaa namoonni beektanii hogguunii fi dhaamsan achumatti muuziqaan dhaabbata. Illaanni ka isa duraa itti baneetuma dhaamsee inni makiinaa hogguunii fi kaafatee muuziqaan baname quban qabu jechuudha. Laali gaa tasawwar hogguunii fi kana laalulee namni akkaataa inni itti jiru kana waliin laalee kuni nama akkamii jee zaahira isaa kana hogguunii fi laale maal murteessaa hoggaanii fi dubbii harkee hokkam taati. Zaahira kana laaltee hin murteessin. Laal mee nama lama kamtu irra kaatimaa tolee fakkaatti tokko masjiida du'e tokko mana farshooti du'e dhageessanii waan akkana tokko masjiida du'e tokko mana farshooti du'e ka mana farshooti du'e kaatimaan toltee ka masjiida du'e kaatimaan baddee waan akkanaa dhageessanii mee akka bitta ka masjiida du'e firaasha masjiidaatiif isa hatuudha akkuma dhaqe du'e. Isaa meeshaa waliin qabachuudha jiru. Dubbiin bakka sanii fi qalaalamu jechuudha. Ka mana farshooti du'e ummatuma mana farshoo kanaa da'awaatti godhuun hin taatu jeeti. Dhaqe. Maal daawaan masjiida qofa? Isaanis dhaqeeti yaama. Jee kuba ol seenetti du'e. Yoo namaa deequun mana farshooti du'e kaatima bati. Kunoo masjiida du'e maashaallah rabbiin ni ta'eef. Hoggaanii fi zaahira kan allaaltu akkasi. Hogguun fi keessa sii galtu hokkame. Laa tahkum ala nnaasi min azzaahir. Ni jabaatti gubbaarraa nama laaltee zaahiraan qabeenyaa fi dhaba murteessuun jallinaa fi qaceelluma murteessuun waa hundumattuu ni jabaatti hin dandeessu jechuun namarraa fagaatti. Saniif seenaa takkaatiitu waan tanaaf haa ta'e nama tokkotu jira jee kitaaba seenaa keessatti dubbisee zabana taabi'iyootaati nama huccuu hodhu laakiin waan bareedduu guyyaadhatti dalagaa harkata dalagaa bareedduu yeroo sanitti dalagaa maashaallah dalagaa akkasii rabbina haa kennu jedhan dalagaa akkasii qaba. Sani duuba namni tokko bira dhufe yaa abaluu jeen Hayyeennan sa abaluun mana foonii san guyyaadhatti miskiinaaf korbeeyyii qaleeti ijoollee yataamaa ijoollee miskiinaati hira taakka je'en. Abaluun mana daabboo sanis guyyaadhatti daabboo isaarraa daabboo hangana yookaan firii 100 yookaan firii 200 miskiinaaf kannaa jedhaniin amma kan huccuu hodhu kanaan. Atis rabbiin dalagaa bareedduu sii kanne maaliif fi dalagaa tanan dalayne ati hoo kheyrii kunoo ka hoteelaa kan mana foonii dalagu sanis guyyuu cinaadhatti foon gurguree gurgureeti hanga tokko immoo miskiinaaf kabilaa shikkannu qaba. Kan mana daabbootis daabboo isaa gurguratee hamma tokko kannu qaba. Ati yoo addunyaa tanarraa galanii maa kheyriin dalagannee jedhaniin. Jennaan namni san sasseeqeetuma waan kana ittiin dubbanne calumarraa jedhe ittiin dubbanne. Namni san kuteetuma yaaboo namticha irraa bittan kana bakiila ka huccuu biratti hodhatan kana bargaanni laal sarraatanyaa tolchee dalagaan saaban laal jallaabiyaa mudawwarii kofoo namni waa hunda achitti hodhata. Namni kun biyya keessa oofeetuma oo kun bakiila horummaan isa bira seeneehu rabbiin irraa isin gaafata. Isa biratti hin dalagatin ajeen. Maali? Namaan akka abaluu sanitti kun foon akkanatti foon isaa cinaa foon gurguru cinaa foon biraa jira. Kun ammaas akkasitti waan daabboo isaa cinaa daabboo biraa raabsa. Godhi jeeni hayyee akkasuma na laalee tuffii use. Kan rabbiin qabeenya akkanatti itti kanne. Jee kun kaanitti hime kun kaanii hime dubbiin ganda wal geesse. Magaalaan irraa meeyxe. Nama biraa isa cinaa dalagaa eegalee jira kan kheyrii isaa dalaguu arkan. Sani biraa shirjaanii dalagaan isaa qaxirraa taate fayyaadha dhabe nam tokko ka gaafatu dhabe ni du'e jechuudha. Eegga. Firraanuma awwaalan gaasilattuu nama du'e wayii dhiisaniimi yeroo xiqqoo booda ka foon hiru sanis foon dhaabe ka daabboo sanis daabboo dhaabe. Faso'ii lamaan gaafatamirre maalii jennaan bar duraan gurbaa huccuu hodhu san isa huccuu hodhu santu maallaqa na bira kaa'ee namoota foon bituudhaaf si bira dhufe hogguun ifi garte ka miskiinaatiif amma na kanne naan ja'a. Ka daabbootis isaatu guyyuu daabboo kontoraata fudhatee daabboo amma kana miskiinaaf kanne jee kannaa inni ni du'e. Khalaas gaawulii waan keessa abbaan kan nu dhaabbate jechuudha irratti hin dhaabe jechuudha. Inni duunaan dhaabbatte. Arraan tana beekan jechuudha. Zaahira kanarraa murteessin. Fahadhanu achi booda yaaddaawanii ka dhukkuba isaa irratti hin gaafatin ka dalagaa isaa irraa meeyse ka olola irratti oofe hundi yaaboo isumaan nu godhee umaan nuun himin duuba nullee dileeyse jedhanii hedduu imal maanaa sheenaawan jechuudha. Idan akhi wa ukhti obboleessa kiyya obboleettii tiyya zaahira kana laaltee namarratti murteessin jechuudha. Akka ijaan ulamaa'in islaamaa dogoggortee nama jallaadhaan qaceela jechuutu dogoggortee nama qaceelaan jallaa jechuurra irra caala jenna. Laal dogoggortee nama gaariin ta'in gaarii sehuutu nama gaarii immoo badaa sehuurra irra jira jenna. Maaliif jennaan gaariidha yoonii fi adde waan itti dalaydu hin qabdu kaa. Hamtuu itti dalaydu hin qabdu. Yommuu nama gaarii kana hamtuu itti dalayde itti yaadde ni miita jechuudha. Ni miita, ni zallamta, booda hoo ni sheenoyta jechuudha. Idan eega kana taate sagantaan irraa lastu ana lasta ana wa ana lastu iyyaaka. Ati anaa mi ansee miti. Namuu akka akka waalaala. Wajji jiraachuudhaaf addunyaa tanarra jiraachuudhaaf waan takka hubachuudhaaf si feesisa jechuudha. Waan takka hubachuudhaaf si feesisa. Halaala dhaabbattee abaluun kun yoon ifi gorse riyaa'aaf gorsa. Abaluun kun yoon ifi akkana ta'e duniyaa barbaadaaf akkana ta'a. Abaluun kun yoon ifi akkana ta'e akkana ta'a. Ifuma shaakale. Seenaan maan dura dubbanne takka wayii irraanfattanii. Namni tokko nama Aliyyiif silaa haga tahee Usmaan jibbu. Nama tokko barreesseeti Waan rakkina Usmaan qofa naa barreessi sadarkaa Aliyyii naa gorsi naa barreessii jeen aalima tokko barree aalima tokkotti hime gorsuuniif deema. Usmaan guyyaa akkana akkana ta'e guyyaa akkana akkana ta'e waan rakkoo Usmaan walitti qabii naa barreessi jeen waan caalmaya yookiin sadarkaa Aliyyii naa barreessi jennaan waraqaa barreessee fi maal jee yaa obboleessa kiyya jeen rakkinni Usmaan yoo ni fidachii tanallee guute sin dararuu jeen isumarra oola malee caalmayni Aliyyiitis yoo dachii tana guute waasiin godhuu jeen isaaf oola malee ati hawaasii godhuu fi hawaasii godhuu qalbii tanteeti onnee tanteeti if tolchi jeen jechuudha. Kakaan ittiin dhaadachuu kakaanii qaqqabuun waa takka waan sii godhuun qabu jeen. Saniif sagantaan teenya ta'arraa laa taxkum ala annaasi bizaahir zaahira kana laaltee namarratti murteessin. Jannanni si harkan jiru ibiddi si harkan jiru qaceelloon si harkan jirtu jallinni si harkan jiru. Addunyaan akkam iseeta ka ilmoo dhabe yaa rabbi ilmoo naa kanni jedha ka ilmoo kan harkate yaa rabbi naa qajeelchi jedha ka qajeelteef yaa rabbi masruufa waan hin ijoollee tanaan masruufa naa kanni jedha addunyaan isin akkanuma tokko kanuma guutamtee fi haa ijeen qabu. Ati isa sun irraa haa keessa jireetta inni si irraa haa keessa jira jedha. Namu odoon fi wali gad deebite jechuudha. Waan irra deebi'e namu ati ka qabeenyaa laalteeti ka inni qabeenyuma kanaa uumaa rabbiin akkanna jiru rakkoo adda addaatiin seenee jechuudha. Baankii adda irraa dhala fuudhee kaan irraa achi fuudhee liqii meeqa walitti darbee ammaaf ammoo guyyaa tokkicha kanaaf garaa dhiiba. Allah ogguun fi laalte laal fashii inni irra jiru kana inni immoo sakaraatul mawtiidha jira. Laalteeti silaan isuma ta'eetta. Hin agarree kitaaba keessatti intalti takka zabana warra banii Israa'el keessatti osuma deemtuuti mucaa daa'ima wajjin osoo deemu jirtu nama tokko laal kan akkana boonaa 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 deemu agartee ah yaa rabbi mucaa kiyya akkana naa godhi jettee laal ogguun fi dhugaa huccuu bareedduu tana kaayyatee bargaa akkana deema yaa rabbi mucaa kiyya akkana naa godhi naa mucummaan daa'imni luuguudha jiru as garagalee akkana laalee ayyaa rabbi akkana nan godhin hin jooree mucaan alla jettee mucaa takkaan dubbatinii bar maali bismillah bismillah jettee tuuti lattiin maali mucaan akkamittii fi akkana dubbatettee ammaas nama tokko akkan tumanii bar hattuudha sharmuuxa bar kun akkanaa jenii kana cafaqan agarte ah yaa rabbi mucaa kiyya akkana narraan godhin jennaan mucaan achi ilaaleetuma ayyaa rabbi akkana na godhi jedhe darbuu geesse gaa naasuu keessa mucaa bee akkam taata mucaan daa'imni yoo nifis harkaa dubbate faallaa siidhaa dubbate ammaas ayyaa rabbi akkana na godhin jooree rifatte laata maal ennaa yaa ummaanii ajaa'ibdi hin jehuun ree mucaan daa'imni bar waneen gurbaa tujjaara ree ati akkasitti yaa rabbi mucaa kiyya akkas naa godhi jettu san yaa rabbi akkas nan godhi waniin hin je'eef namni sun haqa rabbii qabeenya isaarraan geessine duniyumarra tana keessa jira malee akhiraa waan isa eeggatu hin beektu nama haaraam irraa wali qabii haaraam baasu akkamiin yaa ummaa nama akkasii na godhuu naa kadhatta jechuu sadeefin rabbi akkas nan godhin jee bar qaallichi akkasi cafaqanii tumanii dhiisanii fottooysan san waan inni hin balleessin inni ni balleessite jedhanii maqaarra kaayan inni zallamanii addunyaa irratti akkasin miidhame malee akhiraadhatti inni isaanii oli irraa kafalachuudhaa ta'a saniifin akkas na haa godhu jee ji'en jechuudha. Hundur shuf laal zaahiruma kana laaltee kana rabbi akkana narraan godhin rabbi akkas naa godhi yaa inaawaa laal dhaggeeffadhaa namni fuudha barbaaddanillee keessattuu shamarraniis heeruma barbaaddan yaa rabbi abalu nuu kannillee jiinaan dhugaan isin hima. Yaa rabbi yoo kheyrii naa qabaate ji abbaa manaa gurbaa jaalalti irraa si qabdi san yaa rabbi yoo wali kheyrii qabaanne walin nu fidi ji atis intala qalbiin irraa si seente san yaa rabbi yoo kheyrii walin nuu qabaatte yoo kheyrii naa qabaatte walin nu fidi ji maaliif jennaan wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun waan isinii booda gaariidha rabbiin ni beeka isin taammaa malee ta booda hin beeytanii maaliif beeyta meeqaa meeqa ka walit dhufee wal akka qoonxarii qat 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 wal godhee wal shiileeyse Meeqa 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 kan akkan taane walitti dhufee alhamdulillahi waliin jee akkasirra ka Allahumma in kunta taalamu anna hadha al-amra wa yusammi hajatahu khairul li fi ajili wa ajili faqaddiruhu li ya rabbi yooni bi amrin tun amma duniyaa irrattis akhiraa irrattis khairii naa qabaatte walin naa mijjeessi atummaan naa laaffisi yaa rabbi yooni fi sharrii taate immoo hamtuu kanaa qabaattu taate ati naa mijjeessinii na duraa facaasi akkana ji maaliif jennaan ati amma agarta rabbiinoo taa booda arka jechuudha akkasi insha Allah warra ifee filatuumi warra rabbiin fileef rabbi nu haa godhu rabbi akkas isin haa godhu warra waan booda gartee itti sheenaa warra rabbi kaayee miti warra waan booda itti gammadu waan kaatimaan itti tolturra godhe rabbi kaaye rabbi nu haa godhu warra ammas jannanni harka keenyan jiru ibiddi harka keenyan jiru qaceelloon harka keenyan jiru jallan ibiddi waan harka keenyan jiru beekee tiyyaafuu jee ifitti as deebuu rabbi nu haa godhu jechuu irra guddaan namaa bakka irraan een irra dhawama yeroo garii ka jedhan agarre ilmoon sheekaa jalloodha jenna maaliif hoggu jenna sheeyxaanni waan abbaa dadhabee ilma irraa biyya jenna akkasii mi bar sheeyticha yooni fi ati kanama jejju taate wanni ilmoon sheekaa haa taatu ilmoo hayyuu haa taatu irra guddaa wanni maammaaksa akkas jeniif namni hayyuu namni dubbii dubbatus hogguun fi deemu nama kana jaja aboo ilmoo akkanaa uma jaa ilmoo akkanaa fudhateetuma galfata kaa maal abbaasi boo tana jaartii akkanaa jaa manuma galfata manuma ol dhaabu malee maaltu jira sheeytichinis aboo akkamin nama akkanaa tana akkamitti osoo ni fi jiru fudhateetuma galfata maal illee mucaan dhufeetu baqa akkasitti man rabbuka isa godhu rabbitti qadda yaa baleessu rabbi du'aa san sariifuu waan nama jajuu jedhamu lafa kaaye Abdallah ibn Umar saree maraattuu illee jaju yeeyyoon saree maraattuu jaje akkuma saree sunii ta'uudhaan if shakka jedhe maaliif akkam jetta guunii fi waan hamtuu agarte alhamdulillahi alladhii aafaanii mimma ibtalaaka bihi rabbii akkana nan godhiniif galanni haa ga'u malee warra dhiisi ilmoo jedhanii ilmoo akkasiitiin nyaata kannan jetta tanuma akkasii hoodha kaasuu biratti haajii kana ka'a sanuma siqqannaa bar os jaartiidha jedhanii sanii hojii jiraatanii hoo sadii boota ta dhagaa shiita keessatti ol guurrattee laal fiif kaasii bulii balaa tana siqqanna gaa rabbitti settee haamire maaliif sammuun gabroota harka rabbii jirti maaltu jajuurra si kaayati maaltu jajuurra si kaaya hejjejiin zaayira kana laaltee dubbatin efuma eegi akkasi insha Allah gorsi irraa kun gorsa qalbii teenya namuu ifittiin as deebu ta'uudhaan yaada anaas karraa fayyadamu atis karraa fayyadamtu isiinis atis beeytaame kanayyuu rabbi nu haa godhu isiniin jecha guyyaa gaarii walin nu haa deebisu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.